Biqiltuuwwan. Ijool, biqiltuudhaan wal sin barsiisa. Ijool, mooraa keenya keessa muka maangoo tokkotu jira. Haati koo yommuu na deessu akka dhaabde natti himteetti. Dheerinni isaa amma na caala. Yommuu mukicha argu hunda kan haati koo natti himte yaadadha. Haati koo biqiltoonni lubbuu qabu naan jettee turte. Kanaafuu mukichi akkuma koo yeroodhaa gara yerootti kan guddatu ta'uu isaa nan beeka. Biqiltoonni wantoota lubbuu qabanidha. Kana malees michuuwwan ilmaan namaati. Kanaafuu kunuunsa keenya ni barbaadu. Anis kana waanan beekuuf muka maangoo mooraa keenya keessatti argamu guyyaa guyyaan bishaanan obaasa. Biyyee jala isaa jiru bulleessuunis haalaan mijeessaaf. Waan kunuunsinuuf ni guddata. Firiis ni kenna. Nuti biqiltoota yoo kunuunsine isaanis nu gargaaru. Qilleensa qulqulluu akka argannu taasisu. Mukkeen gurguddoon immoo roobni akka roobu godhu. Bakki jiraannu ho'a ta'ee akka nuti hin rakkanne nu gargaaru. Kanaafuu nutii fi biqiltoonni wal utumna. Biqiltoonni magariisni michuuwwan keenyadha. Egaa ijool, biqiloota kunuunsuu qabna. Biqiloota kunuunsaa, biqiloota bishaan obaasaa.